Nu hayyisanii hayyifamtuudha miti, hayyifamtuu waa hedduu irraa hayyifama. Dhalaan waa sadii deebinsaan hin tolu jaal. Dhalaa fi gowwaan ibiddi deebinsaan hin tolu jaal. Jarri hangi kuni bakka hanga kana hin dabrinaa jaaniin, gowwaa as bira hin dabrin jaaniin, ibiddaas hanganuma, dhalaas hangana jaaniitti gabaabsan. Nuti warra gabaabfaman sani'a bakka cufa dhaquu fi bakka cufa deemuun harkanu. Mahsuuraatu nuti hidhamtuudha manatti, maqsuuraatun gabaabfamtuudha, hayyifamnee jira waa heddurraa. Qawaacidul buyuuti mana keessa tetteenya. Wamaqda shahawaatikum fadhii teessan isinii guunnu, fadhii teessan isinii guunnu, nyaata, qonqoo, waan adda addaa fadhii teessan isinii guunnu, firaasha fadhii teessan isinii guunnu. Wahaamilaatu awlaadikum ijoollee teessan isiniif garatti baadhan. Zaman hanga tokko garaa qabdi, akkasii akkasii, ijoollee teessan garatti isinii baadhan. Wa innakum isin immoo ma'ashara rijaali so isinii dhalaadhaa fuddiltum alayna nurra caalchifamtan, isin nurra caalchifamtan, isin tuutni dhalaadhaa tuutni dhiiraa nurra caalchifamtan. Bil juma'i salaata jummaa dhaquudhaan nurra caalchifamtan. Salaanni jummaa isin irra dirqama, nuti nurra dirqama miti. Salaata jummaa dhaquudhaan nurra caalchifamtan. Wal jamaa'aati salaata jamaadhaa weetti gusha masgida salaatu zuuri asri salaata jamaa'aatiin nurra caalchifamtan. Zuuri, asri, makriiba cufa masgida salaatan kanaan nurra caalchifamtan. Wa iyaadati almariidi dhukkubsataa gaafachuudhaan nurra caalchifamtan. Namni dhukkubsate yoo jedhe isin maa dhaqee gaafata, dhukkubsataa gaafachuu nurra caalchifamtan. Wa shuhuudi janaa'izi janaazaa irratti hirmaachuu, janaazaa namni gidee du'e irra dhaabbattanii salaattanii gaggeessitanii akkasii awwaaluu, janaazaa hirmaachuu kanaan nurra caalchifamtan. Wal hajjii hajjii dhaquudhaan, ba'adal hajjii eega hajjiiti hajjii deddeebuu kanaan nurra caalchifamtan. Wa afdalu min zaalika ka kanarra caalu, wanni isin nurra caaltanii ka kanarra caalu jihaadu fi sabiilillah karaa rabbii keessatti qabsaa'uudhaan nurra caalchifamtan. Diin rabbii nassaruudhaaf kunoo raaree qabsoo dheeytan. Nuti kana cufan arkannu, kana cufarraa hayyifamnee jira, kana cufarraa hin agarree gabaabbannee jira. Wa inna rajula minkum isinirraa dhiirti tokko izaa kharaja hogguu dhabe haajjan hajjii godhuu gizee bee oo muctamiran umraa godhuudha yoo bee oo muraabixan daangaa islaamaa eeguudhaaf yoo bee, daangaa islaamaa eeguudhaaf yoo bee, hafiznaa lakum amwaalakum horii keessan isinii tiisina, manatti hafnee horii isinii tiisina. Isin hajji jirtan, umra jirtan, raaree qabsoo jirtan, horii kana nuti isinii tiisa. وغزلنا لكم أثوابكم huccuu teessan isinii dhiina. وربينا لكم أولادكم joollee teessan isinii guddifna. ها أفما نشارككم في هذا الخير يا رسول الله؟ أفما نشارككم إسن شركنا هذا الخير، خير قدو إسن نقر رب باسن تنرتي يا رجال ربي إسن شركنا يا وجه خيسان قمنا qabsoo isin gootan san, salaata jammaa dheeytan ka salaata jummaa dheeytan san, hajjii fi umraa isin gootan san, nuti humna nuti isinii tahe, nuti tutu agarre waan kana isinii mijjeeysee, nuti wanni hin qabnu yaa, harka keessaa hin qabnu, kheyrii isin gootan kan harka keessaa hin qabnu yaa. Egaa silaa isin hin jiraanne akkami goota, akkami deemtee waan kana dalagde? Kheyrii keessaa hin qabnu, nuti harka keessaa hin qabnu, mushaarakaa qooda keessaa hin qabnu yaa ergamaa rabbii. فالتفت النبي نبي نملت قافي أجابات إلى أصحابه كما صحابوت سام ملت نجا فرعون ربي رتي أجرات بوجه كله فول مساقوتني كما صحابوت سام ملت. ثم قال نجي سمعت مقالة امرأة قط dhageessanii jecha intaleedha takka ahsana. Ahsana ka bareedu hin agarre jecha intalee tanarraa min mas'alatiha gaafii isiirraa gaafii akkana bareedu takka arkee hin beeku yaa. Sami'tum dhageessanii maqaalata imra'atin jecha intalee tanaa dhageessanii qaxxu ahsana min mas'alatiha takkaa gaafii isiirra gaafii akka bareedu arkee hin beeku yaa. An amrii diinihaa min haazihi waa'ee amrii waa'ee diin isiirraa gaafatu min haazihi intalee tanarra nama waan isii waan diin isii waan diin isii gaafatu intalee tanarra jecha bareedaa takkaa dhagahee hin beeku takkaa inuma takkaa dhagahee hin beeku jee nabiyyi irra. Qaaluu yaa Rasuulullaahi jedhan duba yaa ergamaa Rabbii jedhan saabonni maa zanannaa takkaa yaannee hin beeknu anna imra'atan intala takkaatu tahtadii qaceelaa ilaa misli haadha gaafii akkanaa gaafachuudhatti qaceelaa takkaa yaannee hin beeknu yaa tun waa dhiiraa miti tuni xiqqoma bira kuchiisee malee dhiira maan jin jarri kaa dhalaatu yaada kana ballaadhaa kana ilaalcha kana guddaa gaafii sammuu dhalaa cufa keessa jirtu gaafata jennee takkaa yaannee hin beeknu nuti. Hogguu san faltafata nabiyyu nabiin sallallahu alaihi wasallam ilayhaa gama isiidhaa millate nagaa fi rahmata biratti haa jiraatu. Summa eeganaa qaala ni jee insarifii deem gadi firraa deem deem firraa gad ayyatu almar'a yaa intalee teenya deem firraa fixxe dubbii firraa deem. Wa'alimii beeysisi yaa deemiitii beeysisi man waraa'iki min annisaa'i dhalaalee si duuba jirtu san warra bakka irraa buutee dhufte san warra hin agarre bakka irraa buutee dhufte san warra si duuba jiru san deemii beeysisi anna husna taba'uli hin agarre jaartummaa bareechuun Ihdaakunna takkeen keessan lizawjihaa jaarsaaf jaartummaa bareechuun wa xalbihaa barbaaduun mardaatahu jaalala isaa barbaaduun wattibaa'ihaa isa jala deemuun mawaafiqatahu hin agarre waan jecha isaa qunnamu jala hordofuun waan isa qunnamu waan jecha isaa qunnamu fi hojii isaa qunnamu san hordofuun ya'dilu ni qixxaawa zaalika kullahu waan amma reefu lakkoofte san cufa qixxaawa yaa maal hajjii umraa jihaada jammaa jummaa hin jiru waan reefu lakkoofte san cufa qixxaawa yaa qaalii jaarsaa gootee jaarsa hin agarre jecha isaatii fi hojiin siidhaa jecha isaatii fi hojii isaa waffaquun kana jechuun isa khilaafuu dhabuu jechuu bara isa khilaafuu dhabuun jaalala isaa barbaaduun maali qunna maali qixxaawa waan inni ala dalagu san jihaadaa fi konferansii adda addaatii fi jam'a jama'aati jettee bar salaata jammaatii fi jammaa adda addaa jettee bar konferansii illee keessa jira konferansii fi walgahii adda addaa kan inni gaggeessu hin jiru kana cufallee sani qixxaawaa jechuudha wanni isiin manuma teesseeti sawaaba dhiirtii aduu fi dhukkeetti dhuydee fiddu kana baddaa gammoojjii deemee dhiirti gaa caccabsee daakee dalagu kana isiin qaaluma isaa godhuudhaan harkatti sababa san jechuudha. Sababni harkatti jechuudha. Mee dhalaa sana mee akka kanneef Rabbiin laaftumatti kanneef Rabbiin. Kanaaf mana teesseetu ni hirkattaa walqixa jedhaniitti amma miskiintitti siif dhiirtinis walqixaa jedhanii konferensiis dhaquu qabdaaya. Walgahii adda addaatis dhaquu qabdaaya. Amma sababa walgahiidhaa manumatti fixxe jenne hin jenne dhaquu qabda jedhanii amma madaraka irraa argamuu qabda jedhanii. Salfii duraa taa'uu qabdaa yaa. Dura kaameeraan sirra ifuu qabaa jedhaniin. Maal jennaan dhiiraa wajjin wal qixa jettaa. Diinni Islaamaa keessa mutasaawaa wanni jedhan hin jiru. Wal qixa wanni jedhan hin jiru. Dhiiraaf dhalaan wal qixa jedhan amma addunyaan wal qixaa yaa. Masaraa beetii dalaguu qabdi innis dalagu innis dalaguu. Isinis biiroo innis dalaguu qaba innis biiroo dalaguu qabdi. Waan dhirti gooti isinis godhuu qabdi jedhan. Maal jennaan kunuma wal qixaaya wal qixa. Dhiiraaf dhalaa wal qixaa miti. Wanni wal qixa jaarin jiru. Wal qixaa miti dhiiraaf dhalaan uumachuu wal qixaa miti. Amma waan wal qixa hin tahin. Dirqii wal qixxeessa. Dhalaan amma kintaala boqqolloo makiinaa irra buusuu ni dandeessi? Ni dandeessi? Makiinaa jala teessee gommaa hiikuu ni dandeessi? Dhuguma sanaa jennu. Eessa fida? Wal qixxummaa isaa fida? Akka jaan baa wal qixaayaa. Wal qixa. Intalatti akka as teessu, gurbaan tokko as taa'u, kursii irra gizee qaraan wal qixaayaa. Wal qixa. Wal qixxummaan isaanii maal fide? Zina fide. Zinaa maal fide? Diqaalaa fide. Diqaalaa ersi fide jechuudha. Wal qixaayaa. Diina Islaamaa keessa wal qixan jaan. Adlii jira, dhiiraa fi dhalaa jidduu adlii waan jedhan adlii. ليس هناك بين المرأة والرجل متساويا، والقطمان انجلت، إنما هناك بين الرجل والمرأة عدل. عدل، عدلنا كم جنان عدل jennaan. Fakkeenyaaf waan dhiirti uumatti dandeessu jira. Dhiirti, dhalaan amma ilmoo gara qabattee baatii 2, baatii 3n garaa qabattee, kalaas deemuu xiqqoo hancufa tufti malee gara waa qabattee deemuu kana ni dandeessi. Maal jennaan, garaa fi gadaamee isaa Rabbii kanneef ka ilmoo itti baadhate. Ati gadaamee isaa san hin qabdu, hin qabdu. Ati xibsii rubuu tokko nyaattee galgala hangan takka garaan si afuufumaa bula foon. Isiin immoo ilmoo kiiloo 4 gara qabattee deemti. Ati immoo foon rubuudhaa yoo nyaatte, way Faantaa na barbaada, kookaa na barbaada jette. Kanaafuu wal qixaa si lamaan? Wal qixaa miti. Wal qixxummaan isin gidduu hin jiru. Mana sa'aa 8 taa'u, sa'aa 8 mana taa'u dandeettii kanneef Rabbiin. وقرن في بيوتكن wanni jedhuun dandeettii taa'uudhaaf duraan kanneef jiraaf. Deemuurra deddeemanii, aduun, gaara deemuun, maarree deemuun dhalaan ni fokkisa. Uumaan isaanii bareedaadha. Qaamni isaanii, sagaleen isaanii laayyoodha. Qaamni isaanii bareedaadha. Qaama xunchaa qabu akka dhiiraa kanaa miti. Qarjijjaawaa kanaa miti. Ispoonjii qaamni isaanii akka jirutti. Aduu fi qilleensi yoo xiqqoo dhawee booda kana nama qarjijjaawaa akka keetii akkamii hojii rafte dhuftee. Isinis ni qarjijjaawaa, si qarjijjaawaadha. Kanaaf adaalaan isii mana teessee bareedina san tiisuudha. Akkasuma miti. Ati immoo humnaa fi jabeenya keessan aduu fi wanni dhayxee isitti walitti dhufuudha. Adaala. Adaala malee isaan gidduu jiru. Inni dalagee mukaa fi citaa irratti hidhamee masruufa fiduudha. Isiin immoo bakka inni hafuura itti baafatu mana tolchuu, ijoollee tolchuu, mana keessa sa'aa hedduu taa'uu kana Rabbiin uuma kanneef. Hiraar waan jedhan, cinqii obsuu, mucaan xiqqaan iyyuu kun lallabuu, kun boo'ee, kun guyyaa guutuu cinqatee, haakima kana geessitee, kanaaf shirooppii bittee, kanaaf maarree bittee, amma ati godhi isin jaalan dandeessu waan akkana kana. Waraabessi haa nyaatu jette. Sa'aa 2 ijoollee sana bira taa'uu hin dandeessu. Isiin kun irra albahaa, kun haakima geessaa, kana kaniina liqimsiisaa, waan معاناة الشدة, roorroo obsuu, hiraar obsuu dhiirarra dhalaarra danda'a. Ciniinnuu san waan baatte jecha, du'a laf jalee ciniinuu san waan jaatte jecha, waan akkanaa dhalaa dhiirarra dhalaatu irra ba'a jechuu danda'a. Duba jarri kun wal qixaa? Kanaafuu adaalaa isaan gidduu adaalaa jira. Adaalaa wani jirtu maal? Isii mana taa'i, inni haa bobba'u. Akkasuma miti. الرجال قوامون, taligaa dhalaatiin haa dhaabbattuu dhiirti. Haa eeydu jechuudha, dhala haa eeydu jechuudha. بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. Waan garii isaanii garii caalu. Dhiirtinis dhalaa waan caaltuun qabdi, dhalaanis dhiira waan caaltuun qabdi jechuudha. Adaalama, adaalaa miti kun. Adaalaa jira malee wal qixaayaa. Eessa wal qixa? Eessa wal qixa? Dirqiin isboonjii fi kalloolii hodhita. Wal qixa jaanii miskiintittiin gargara dalagaa dhiiraa dalagaa oolteeti ta'onneen akka dhaabbadhu. Silaa isiin beektee aduun sin dha'in manama keessa taa'i. Sa'aa hedduu alatti hin dabarsin. Yoo baatees dalagaa daruurii, barsiistuu dhalaafaa ta'uu, barsiistuu ijoollee xiqqoofaa ta'uu hin jiru. Ijoollee akka manaa qabdu sun barsiisuu, haakima faa ta'uun, haakima dhalaafaa ta'uun hin jiru. Waan akkanaa, hulaa akkanaa Islaama irraa ni cufti. Sanuu yeroo xiqqoodha jechuudha. Sa'aa 20 ganama baatee galgala galataa jechuun kun humna eenyuti? Humna eenyuti kun? Humna dhiiraati, bakka humna dhiiraa tana fidan jechuudha. Akkasi guyyaa guutuu muugaa kursiirra oolte, guyyaa guutuu dalagaa dhiiraa dalagaa oolte. Galgala namtichi kun gizee akka korroxe dhufee way barbaadaa mee Bakar kun. Bakar kun bar ka guyyaa akka dadhabaa oolee, ka guyyaa akka dadhabaa oolee mana kana ka urgaa'u gizee argee maas waan biroo barbaada. Bar dhiirti dhiirumaa ka gaara kana cabsaa oolee, dhakaa cabsaa oolee gizee namtitti hamashattee deemtu arge. Gizee waa ufuufate haarawaan jabaatee maas. Dhufee gaa gizee akka korrotu nan tuqin jettiin amma maal jennaan humna dhiiraatiin dalagaa oolti. Ganama subii deemti galgala nan tuqin jettiin. Enerjii kasii fixxeeti ka booda hiikkaan addummaatti jechuudha. Hiikkaan addummaa na hiik maal jennaan na hiiktus damoo isaan qabaan ni nyaadha maallaqa bareedaan akka jechuudha. Intala si haa hiiku jaaniin. Jaarsi siidhaa maal ta'e? Maallaqa ta'e jaarsi siidhaa. Makiinaa bareedduu ulaa dura buusu san jaarsa dhabdee jaarsi san ta'e jechuudha. Hiikkaa wanni heddummaatti kanaa bara. Nama biiroo keessa dalagu nama jajjabaa kana walii hojjetu. Maal jennaan humna dhiiraatiin deemtii namticha kana keessummeessuu hin dandeessu. Namichi kun za'aa 6 gizee dhufee mana kana mana bareedaa harkuu fadha. Za'aa 6 dhufee nyaata bareedaa harkasii irraa jee humna ala fixe tana xiqqoo asi boqochiisee raahaa godhee isii tanaan haasawee dadhabbiin irraa baate. Deemee ammaas dalaga. Ammaas galgala gizee dhufee nama wajji haasawuu barbaada namtichi kun. Haasawaa bareedaa tokko daf irraa godha dadhabbiin kun. Ta dadhabbii daf namarraa godhu san ala oolti fiifoo. Dubbiin akkam taate? Dubbiin manaa axxalame egaa. Waa'een manaa axxalame jechuudha. Kanaaf dhiiraa fi dhalaan wal qixaa miti. Adaala malee isaan jidduu kan jiru adaaladha. Maaliif? Inninis uumaa isaatiin bakka Rabbiin isa uume san dalaguu. Hanga Rabbiin inni silaa uume san waan san dhiiraa san dalaguu. Isinis dhalummaa isiitiin waan dhalaadhaa san dalaguu, mana taa'uu. Hin jiru? Mana taa'uu. Akkasi malee mana teessee immoo sawaaba inni harka waan inni ala dalagu ni harkatti. Ee, maaliif jennaanu isuma kanaa hafuura baafachiisu eenyu?